يجبدو بينامو يتدرقو دانقا بكا نمني جلال ربي في جلال رسول ربي أبو صلى الله عليه وسلم اتنجه كيس دبري سيرو مقالا جدا جرا وبلي ونقاري نموتك أكالي ورفق الرا والإيبن كا غريم أسندور اللي أمتي والأقر غريم مو كان جردون جيبا ربي جدوك نتوري كهر أمو ربي جدو سنيساكي ولت نباسي ونقرسيسي بولي وانك أكالي سمنا بريدة كيسمو ما بريدة استقبال سينا ناتاسي سن دورا درسو إسان غلطي فاتشم بربادا نا غلطوما ألفات كيساتو أستاذ همزة هاشم نما وقا غرا كوراني جلا ولنجرو سينا ولنقبنا تاريخ ولنقبنا بكهدو جين توري بكهدو جين ديما توري نما قلب الراوال جال لنو حافظ قرآن قرآن دي أكما بو إتنا ما قرأو دن دعو بري تشيجو حافظ قرآن ويتجنو نمني غرين هبزي قرآن حفظي مالي سيرا قراتي قرآن همرت إيقون دن دهو أستاذ همزة هاشمي مو بحرين إت بحرين زنو بحرتك كامي بر بحرين بحرين إت بك بحر لما جرو جيجو ملتق البحرين بحرين يجو بيا أبا هريرة بولجي أبا هريرة بولجي قداء ورم الخطاب كيسة أجدت نما قرآن أكسك أرأي حافظ قرآن جبا نما إيمانك أبن داعي إيمانك أبن كيسة توكو هدو توكو مك ربي قد داتين سنقلت فتنانا والفتنة سنين جدا جدا جرة جدا مك قرس ديه وامني جدا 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 جدشون أفان عربيتي أكو جتشو أفان رموتي جدا جتشو واني أكو جدانيف جدا ورسينا دلنون كيسان ملتو جالان رسول ربي كباتشو دلنون كيسان ملتو نجر را أغرسيسو دلنون كيسان هر اللي أبا بكر في عمر عثمان اللي دنيا را ديمان كأكا إساني ديران أكا إساني ديران دوبرتي كيسا جراتشو أغرسيفتا نجرتني نقاف رحمن ربي نبي محمد الرهاجراتو براهن دا رسول ربي نما هر كيسا غلن إسايرو كامو برابرا نورتي هاروم كتكا غلن إسان ران أمني نبي محمد صلى الله عليه وسلم ورفعنا لك ذكرك دنيا تنا قبة سكن دي تك أزاني الدنيا تنا رمضو دل واسي أجاب سكن دي تك الدنيا تنا أزان مقفة دل سكن دين تك الدنيا تنا رأزاني مبدو دل يرو غندا كانا مغرب نيغو كان إشاين جاي كوم مغرب ريف صلاة كون ريف أزان دنيا تنا قوتون أزان مقفة دل سان دي تنا فور كان كيسان أنتو جرا وأشهد أن محمدا رسول الله المنا ما كيس انا ما غنا فارف من افيد النبي محمد الملك الله ورفعنا لك ذكرك كموجي منا مبراتي نجي مسجد مبراتي قام مسجد دوك راي جارا مو جان دي قام كغبابه واشهد ان محمد رسول الله اجل كموجي كيس صلاه ربي السلام عليه امريكا ليتو اشهد ان محمد رسول الله 24 ساعه ساعات دمي افر دنيا تنقوتون اشهد ان لا اشهد ان محمدا رسول الله ورفعنا لك ذكرك إسلام من أفتى نمني بافتى أفي كل لا أبدا يو قند ور مشريكي كفره ور مغربي دچاء ربي بكبوسة نمني توك إسلام ما كيسا يو أجي بهي أبا بكري أسوأ ما يبعتي ما قاعد ساسو جوي دوانا نجروا أولا تيك توكي كان قبة ترجمتن بكجرت عند ربي سنحمل كيسو ملك الدنيا أكرا رب ولد سنها كبو حركة كيس رزقين هقوت كيس كيس رزقين هقوت جسمي كام كيس سنفيان هقوت كوما كيس الإيمان هقوت متى كيس بيكم سي هقوت منا كيس جروت سن أكرهمني ويتجمع جرو بلفت بجلد سن ترب جروت سن بركة هرو جروت سن ترب تسقب بهرو دنيا قفت بيرك أنتني قمت دني بورجحنا من أبوكاتو متي قافك
إن شاء الله قافة دنيا تنرى ديني قبري قبني قافة قبري كان نبي محمد يوجه إن شاء الله قافة دنيا تنرى ديني قبري قبني قافة قبري كان نبي محمد يوجه رب الوحكا حركة ثانية بريدة سريرة ربي هو دين وحبا أكل بسوء إجاد سرات الرب سيسو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wata sana kata ati kata sana sera sana yang nyutu sini tumse sera namni sini tumse dia majur tamu sera namni sini tumse dia majur tani mekan ada nabasi kana bi wanti no ni shirki da jannu male wan brada fi miti galato mi baik ya baik ya di bapa om sa ni bisa kenera ti gafin kabab bakka ibu dogongora ati jira sira ti gafin Ero do commenti barre santure di fo majini ramale o kana mozo singa fati selo wonni e re charati amanti jani hin jir eh albo ordo fa man ta kami di no ani waga fatan faye be family ki ya garwo orto do eh dalle a jirani kara kara wara hada ko ti hada ki arme ko male islam or islamati Islam mada warra bak yak di ortodoksi turani kanaf ani gara-gara mani ba kara ba botik rawan turani gara garawan tawa ke pada din jiraje sudah mati garu gara-gara man ipsi amma jiru ani amanti kam sin tegar lo ke amanti kam jibin sa sontane or mu madan asirati wen rakon jiru ipsi om san ke nerati ga sin jiru yokin wanti iva hintane toko bakka amanti da jersan kesati no irrecha amanti bit Irech ada da duda da identity oromoti male amanta hinjiru amanta atike zat ega amanta ta ye me malo jada tirati kada mu kadiba oda kala ige fatasa no hinjiru jetu asirati wanni jiru akuma da ngada jira me kana wanni garagaru ma be kamu gamu mata ke nyibirati be tani garagaru ma irech kana ifi waka garagaru ma adda kuma sama kirga da ge goda Albojit na popsi nyuti gorat dabani namni sigra jukjira wante efi karu babul kabate ofsa jini wandu bachu barba dujira te jere atis ofisi te sambode jachu gafi kalati in kabu gabachu rande sa yadam mosta sarani kasan rati ofsa untiru bachu jira te kuba basa tirka wante bru patu ti hajari pincha raken tole tole galato mi kumana na rahuban no kumani nirgan yange rabar igatin jira bar kumani nirgan dikto na kumani amer gatira malatuna kin najra amer gatira ayye ayye isagashi gafi wanam mafakenya fi rechi barakam jal kabe akamiti wa kasabe koromo ne okinimo wa kefata na kamiti wa kasabe ka nuti dubbi wa qarra du fetti amanna yokin gasti harkisi gashi kuno kuma marga ka jedu jira kuma doko doko barres la kosa chambarres la kosa chambarres sar okay okay argin doko marga itu be itu wa kefata na kasiti gafi ki ya wadu di fama gudda waline Oromon akamiti waka sabe kamiti namni sammu kabu kamu waka sa wallal umaman ilmi nama logically waka ni beka akata ittin amanta kana gotan sera isni tumse enyu waka sa kamini daga pinki ya tole ifa maka gara bran najala de waka sa wallal galato ma yur fa dostas kuma nu fera kuma wajini wallabara galato mi kuma bagana gara nofte Tiko ke turu dalle ba tu yado ta kakkan kanani mek tade tini yada tari ustaz yoga fisif ka batani anarra hubanno amanta fi duda kanani ka bawante fiyu gama kan ini sijaba da gama amanto tu makani ra sture rawante fu tu gafi ke sanne su fitan ne su ustaz ma gafi de gafi tu gafi gafata me yu hinjira wante fama fakkenya faran gafi gafate jira chesatte obsa ituda gafi obsa gafate sanif obsani wan be tura ibsa ke debi ke nofi kabda lamma famu faran kan je chajuru sera sera in je chajuru kana duda oromo ke sat barre fama hama wan itin wa ke fanna attaki goda jiru muslim orto ke sinin leni barre fama in kabda ni da barre fama kabachu ba nus darbe dabare dan abotir arfe jira da dubin kuni Muslimu maafi kristanu manu do Ethiopian seni okino do biya kanan seni durati
biyummanni sun maal kabajaa ture, maal hordofaa ture, waaqa hin beekan yoo jennee ilaali, waaqa ni beekan. Kanammoo warra seenaa beeku bira dhaqanii ilaaluudha. Seenaadha kuni. Akkamitti akka seene, yoom akka seene wal duraa duuba qaban. San dura maal hojjataa ture ummanni kun? Moo uummata biraatu dhufeetoo amantaa musliimaa kana Itoophiyaa irratti piraaktis godhaa jira? Uummata dura achi keessa ture sanimmoo nama biraati kan jennu irraa odoo kaanee bareedadha. Har'a lafuma kaanee bakkuma jiru kanarraa nuyi seera kanaan bullaa waaqeffannaan giseessanii seera kamiin bulaa yoo jedhani xiqqoo ishii wal dhiibuu ta'a. Wal dhiibuu ta'a. Lammaffaa immoo jibbiinsa odoo jibbiinsa dhiifnee oyyee. Baay'ee dhiifamoo liinii obsa naaf obsi. Dhiifamoo liinii baay'ee obsa kee naaf obsi koo yeroo tokko. Dabareedhaan jechuudha namootanis hin kabaju namoota beekumsaanis dandeettiidhaanis umriidhaanis najaaltan baay'ee as keessatti argamtu namaaf kolchaa dabaree hangana isinii kennutti sirnaan waan tokko hubachuuf obboleewwan keenya jala jirus gaggeeffachaa jirus akka hubatanutti hanga dabareen isin ga'utti osoo tartiiba keessan eegdanii gaariidha ammarratti obsaan haa dubbatu obsaan carraa kan ammoo moor kanarra namni waan kanarra beekumsa qabu isiniif deebii laachuu danda'u margaa obboleessa keenya kumaa margaati yoo jedhee isaaf carraa dabarsee jedhe inni dubbatee sambooda obboleessa keenya idara bilisummaatti dabarsedha. Ittiin akkuma seensa keessaniitiin dabaree wal jala deemna. Gaafiin kallattiin garuu nam tokko ilaala keessaa ka'ee jira yoo ta'e abbaa sanaaf dabaree kennina waan ta'eef obsa nuuf qabaadhaa yeroo keessan nuuf qabaasiniin jechuun barbaada. Galatooma itti fufi obsa. Kuma ani adubbatu gaafiiwwan kakka'an kan dhageesserraa deebisuudhaan eegaluu dandeessa kuma sana booddee yaada deebii kee irrattis gaafii qabaatuu danda'a waan ta'eef itti fufi. Hayyee. Itti fufi kuma margaa. Miyuutii irraa kaafadhu kuma. Kaaseera. Hayyee. Nagaama miti amma? Ni dhagaama. Hayyee. Tole ayya akka walii galaatti egaa amma bu'uura irraa gaaffiiwwan gaggaafatamaa jiran hanga dhaqqabetti dhaggeessa. Garuu akka walii galaatti akka amantii keenyattis amma karaa namaan tola illee bareedatti fakkaata. Akka karaa loojikii saayinsiitiinis karaa amantiitiin illee ilaalla. Fakkeenyaaf kan akka hubannaa amantiitti. Amantii keenyatti jechuu kota akka amantii waaqeffannaatti amantii namatu tolcha malee waaqni samii dhagaan namaan buusuu waan jedhutti amannaa sababni isaa immoo amantiin beekumsa yookiin qarooma saba tokkooti akkaataa sabni isin waliin jiraatuu fi aadaa afaan duudhaa isaa walumaa galatti akkaataatti silaa waatti amanuuti jechuudha. Kanammoo waaqni otoo samiidhaa bu'aa ta'e amantiin addunyaa kanarra hundumtu tokkuma ta'a malee amantiin kana hunda addunyaarra hin baay'atu. Amantiin daataa isaa shurii ta'uu baadhee illee gara amantii 2500 oltu jira jedhama. Amantiin akka sabaatti jechuudha. Fakkeenyaaf Oromoon waaqeffannaa qaba. Warri Jaappaan Shintooyizimii qabu, warri Hindii Hinduuyizimii, Budiizimii qabu, warri Peershiyaa Zoroastiriyizimii qabu. Amantiin addunyaa kanarraa amantii kuma akkatiin jira. Ayyuudiin jira, amantiin kiristaanaa jira, amantiin islaamummaa jira. Amantii baay'eetu jiraachuu addunyaa kanarraa. Kanaafi otoo waan samiirraa amantii namaa kenna ta'e, otoo waaqatu kitaaba namaa barreessa ta'e, amantiin tokkicha ta'a waan ta'eefi amantiin addunyaa kanarra jiru immoo amantii kana hundaati. Sabatu amantii tolfata, namatu tolfata malee waaqni samii namaan buusuu jennee itaman. Kanaafi kitaaballee yeroo baay'ee waan amma Dr. Kaaseellee yoo ta'e amantii waaqeffannaa kitaaba qabaayyiidha. Kitaaba amantii waaqeffannaa kitaaba hin qabu. Kitaabni nama barreessa, harka namaa barreessa. Wanni harka namaa barreessu immoo hanqina qabaachuu danda'a. Hirrina qabaachuu danda'a. Kanaaf namatti daangessuus danda'a jechuudha. Kanaaf kitaaba hin qabu. Kitaaba gadaa osoo deemne gadaan kitaaba hin qabu garuu beekumsi isaa maanguddoo keessa jira. Fuuldura immoo barreessuun yoo barbaachise walumaan barreessinaa jechuudha. Maaliif wanni ittiin deemnu waan Oromooti. Aadaa Oromooti, amantii Oromooti, eenyummaa Oromooti waan ta'eef Oromoo namitti eegee qooda keessaa qaba waan ta'eef fuulduratti barreessuun yoo barbaachise sabii yaa'iidhaan taa'ee ni barreeffata. Garuu qajeelfamni keenya eessaa dhufaa jennaan heera gadaa keessaa dhufa. Heera gadaa san keessaa immoo maali? Raagaan dhufaa hayyuutu jechuun raaganii maanguddoon raagaan qajeelchanii jechuu qabdiin kun. Barnoonni akkanumatti akka feetee osoo hin taane duraa duuba qaba. Akkaataa itti barannu jechuu akkaataa itti barsiisnu illee namni jalqaba dhufu qabdii maal mala barata erga booda akkasii ol guddataa deemaa jechuudha. Isa kana kan biraa waa'ee obboleessi keenya tokko waa'ee Irreechaa irratti kaase asii ustaasni illee akkamitti Irreechi amantii waaqeffannaa biratti gaaffii obsaan gaafateef jechuudha amantii waaqeffannaa keessatti
waaqa qofa malee wanni biraan jiru waan ta'eef akkamitti shirkii jettanii waan jedhu isaan irraa kaasinanii waaqatti amanuu keessan wabiin keessan maalii waan jedhu isaan irraa hin deebisuu fi waaqatti amanuu keenya wabinmaa sababni isaa ammoo namni kamiyyuu waaqatti amanuuf amanuu dhiisuu isaa wabiin amantii isaati malee waanni qabatamaadhaan waaqarraas adamantii kamiifuu darbatamee jiru kun amantiin akkaata biliifii namni ittiin namni hunduu akka dhugaa hidhee amanuuf waaqarraa darbatamee jedha malee amantii waaqarraa otoo darbatamee kuma dura jedhe tokkicha qofa ta'a amantii sabatu tokko kalaqa ta'a sabatu akka duudhaa fi aadaa isaatti tolfata waan ta'eef kan biraa waa'ee irreechaa wal qabatee egaa ammaaf namni aduma irratti wal nyaatee irratti girigirrii fi kirikirii kaasa malee ayyaana irreessa kan gaggeessaa jiru biiroo aadaa fi turizimii oromiyaati amantii kamiyyuu miti ammatti dhugaa walii hoo himne jechaadha. Ammatti kan gaggeessaa jiru biiroo aadaa fi turizimii oromiyaati. Irreessi garuu yoo laallee ayyaana aadaa qo aadaa hoo jenne aadaa maaliiti? Aadaa nyaataati moo aadaa dhugaatiiti moo aadaa uffannaati moo aadaa sirbaati moo aadaa fuudhaati moo aadaan bari ispeesifiik of jalatti qaba. Kanaaf waan sana kirikiri amma waa baay'ee keessa illee garuu baanne garuu wanni beekumsa ammaan guddoo irraa barree irreessi ayyaana amantiiti jedhanii beekan. Ayyaana amantii Oromoodhaa ganama waggaa dur itti bulaa ture san. Garuu amma immoo waan amantii Oromoon amantii garaagaraa qabaatteef dhugummaa sana yookiin immoo haqummaa ganamaa sana irraa mulquun hin danda'amu waan ta'eef akkasitti gaggeeffama. Garuu ammatti kan gaggeessaa jiru itti gaafatamummaadhaan warra mootummaati waan ta'eef amantiin kamiyyuu yoo dhagees gaggeeffatee yoo dhiises dirqama wanni isa laallata. Wanni inni adda dureedha fuuldura bee waaqeffannaa ammatti gaggeessaa jiru waan hin jirreef baay'uma girigirri kaasuu hin qabu. Garuu immoo ol kaasanii waan sabni tokko itti tajaajilamu waan sabni tokko ulfeessee kabajaan eenyummaa koona ibsa jedhee waamu maqaa cubbuu maqaa shirkii maqaa ba'aa dabalikoo warri afaan amaariffaa kun yookiin immoo waan afaanii kabiraa waan qabu seenne ba'aa dabalikoo jedhanii ol maqaa akkasii kennuufin xiqqoo waan nama biratti uumuufi warri biraas immoo namoonni tokko warra akkas jedhu sana amantii faallaa arrabsuun waan na girigirri ammaa kana kaase waan ta'eefi kunis dogoggora jedhee yaada. Amantii irreechan shirkii jechuun gaarii natti hin fakkaanne maaliifi. Uummanni Oromoodhaa yookaan waaqeffannaan waaqeffataan illee namni hunduu Oromoodhuma ta'ee warra Oromoota akkas jedhaan shirkii dhahichaa jira waan ta'eef shirkii jechuun waan sheexanatti amantan namaan jechuun akkasitti illee nama gaafachiisa. Namni waan fedhetti amane kan sheexanaati irreechi jechuun gaariiti. Waasantuun arraba amantii kana dhalee waan ta'eef akkasitti namni yoo laallate bareedaa gaaffii booda dhuftuu fi dabareedhumaan deebisnaa waan isin itti seenu of galcha. Hayyee gaafii tokkoon si gaafadhu osoo Ustaas Faraan yookaan namni gaaffii qabu tokko osoo hin jiraanne xiqqoo gabaabsitee naaf deemte dheeyyaa dhokkuleessa kiyya akkuma margaa maaliif obsaa irra situ calmeetti waan kanarraa beekumsa qaba waan ta'eefi fakkeenyaafi amantaan ortodoksii yeroo dhimmoota amantaa ortodoksii wal qabataniif dhimmi wayii uumamee jedhu akka hawaasaattis gaaffii hin ka'e jedhu bakka bu'ummaa fudhatee mootummaa waliinis haa ta'u hawaasa waliin deebii kan kennu sinodoosii itti gaafatamummaa kan qabu paatriyaarkii qaba jechuudha. Amantaan islaamaas ammoo akkuma sana jechuudha majlisa jedhamee gartuuwwan rakkoo dhimma amantaa musliimaatiin akka biyyaattis akka hawaasaattis uumameef deebii kan laatu gaafiis kan dhiyeessu qaama kana jechuudha. Majlisa kan jedhamee dhaabbatee taa'u akka Oromiyaattis haa ta'u akka feeraan walii galatti jechuudha sii galee. Waaqeffataa kanarraa rakkoon wayii yeroo uumame jedhu qaamni gaafii hawaasaa kana kennu yookaan dogoggora amantaa sana keessatti uumames haa ta'u sababa amantaa sanaatiin hawaasa irratti rakkoo wayii uuman qaamonni akkasiis yeroo uumaman kan ba'ee deebiis haa ta'u waan kana balaaleffatu. Kan ba'ee waan kana deebii hawaasaaf kennu gartuun organaayiz ta'e dhaabbate wayii jira. Yoo hin jiru ta'e uummanni eenyuun gaaffii dhiyeessa eenyutti komii gaaffii komii kana dhiyeeffata kan jirudha kan dhiyeessu barbaade galatoomi osoo carraa. Daandii moo jalqaba dubbaddee jira lamarra deebii fi obboleessa keenya namoota si dubbisan namoota si dubbisan jirutu jiru naaf oomishan yaa'u sabni keenya. Egaa kumaan feete booda anatti deebi jechuu barbaadee si galatu. Si dura namni jira. Haayidara sa'aatiin dheeraa dhaggeeffachaa jira. Dhiifama gaaffii kee walii walitti qabeenuuf haa deebisu. Dingata gidduutti dubbatinaa jechaa jirta waan taateef ergaa nama biraa kan deemu. Dubbiin kun warra darbamuun qabu. Ramaa jira ta'e. Waa tokko gaafa taane. Sana keessaa maalinni tokkoffaani amantiidha gaafa jedheyyuu amantiin sun amantii biraa ta'uu agarsiisan lammaffaa amantiin namatu tolchatee jedhe. Amantii erga namni tolchateeti
ربي سبحانه وتعالى قرآن كيستي بقلنا صدما لكم صدما كيستي فاطم وجهك للدين حنيفة فولك قرأ من تسرت دي فدو من تسرت قرقلش فطرة الله الذي فطر الناس عليها إسا ربي إلمنا ما إردتو ميسان الرد من تسرت لهم ما كانت فولك دي فدو لا تبديل لخلق الله من تنم نار كان تلشت من تايس الردتو ممت جنجرين جرا إرقا من تاهر كان تلشت أن تاتني نونا من تا ربي نوك إن إذن كان أركان تلفم التن ديم نوك نافو شركي دن أركان تلفم إسا ربي نوك إن مليو جتشور وانت شركي جنوف كانوا مافوانا ركان تولفت تنفي لبياتو تمرتين اتفاقاتا وانجي توجرات اتشوفا تنسرا كيه فدا كان برامو امانتا كان وانجي نبرر سنما دا جتة امانتا كان برر سنما متي امانتا نما متي كان تولچو امانتا كان غوز كان سيكنو ربي سبحانه وتعالى دي قرآن كيساتو لكي نما تولفتا وجتة مو امانتا نمنا ركان تولفت مي نمو تو در كيساتي ورچي يوسون فندرو يوكين اكما در كريستان ما كيساتو تتوكين اكا سينا تو بيت مجابا كيساتي ذاتو حال براتي مي امانتا ani harkan tolfatani namota brambeita yarkana ka istiraga walino sonu kenne ta kamtina mantana mno fitra jetta mo kul logiki mo mata ke dindiam tura galato mi difama giddu senu kiya ayye sa sara miuti goraka ayye itifu fi kuma gafi amma an cite se fi ka usas faran bulcina kamde nufde tere yar galato kuma miuti rajerta miuti rakafa hai der sagale ngi yani daga amiti okay ofsa dubachan jiru kuman ya ya misaga sila sagale nje ka turko amar fer okay sagale ni turki kan te pakata lima gar misaga tap tap kuran ngi kabar ra yonke amanti wa gifanna da jarmiya in kabdi o ka ummo ni stinjini kabdi hi tiga fama kasera kasera daga mom ni daga amat tu gafisa institution kabdu yokin jara kabdu wanje duda gafi bare dada e institution yokin jarmia ni kamna jarmia kuni dabato rto ta manti wa kefana jada yamas akabiya ta kuma dabata manti kaminto ka dabata manti islamu manti sakra dabata manti kristanu manti jarmia yama mata tap tap goda ga kabu jira tap tap goda jiran duho kanabi ni kamna jettuda yamalle akabiyatti kanaf akabiyatti yema kamna ittaye dama jira dabato rutu amanti wage fanna jira akabiyatti ojigage salle ni kamna kuta hundu ma kata ti ugansa chasa chasa ran kamna jettuda biya ke safi biya alalra galmota di bajao kamna biya fakenya biya ala ke safi kanada toronto dai galmala ma kamna oromia ke sabak oromun juru kami yu bakwa ke patan juru kami yu gal mini jira ye chura pakenya kami se ke sanano gorina kami se ke sanano gal matorba kamna benishangul gumus gambella oromia ke sarage ke sayoti kati arage laman ke sagara gal mota tibatti di hanka di adan kamna bak bakayu ni kamna je chura kana biarmia ke nyoli gage sanle ni kaba barsiso talle chasa chasa dan kaba akasumati sedarka gidu abatati jira gidu gala jira wintu jira konya jira gadar biya galmat jira wante bicasa jasa dan kamna tiga fata umma ero ero ta kuma sinor gantari mi yo yo media rata gitani to te ero gara gara ti da banni mande galmo ta kinyira ti ero gara gara umu kara galmta wake fatu ta hidu fiwan gara gara lero mudatu warri tiga fata umma wan sana ordo hijra chuda koreni abata anjira galbota dibaja fi wo ol kamna chasa kundumani kamna ye chuda barno talleni kamna chalisni akatiwani tani fi akasiti jarmian nijra gafi lama fa ustaz kate fi dugani amma ga wani ra konjuru bekta nami amantini fakenya amantini islamumma rabbi rabu da fraganjuru mali evidence mal kamna evidence njuru qurana yote
Quran mu akan nabi Ibrahim pakainya yo Islamumma rabbi ngabuse zamida Kristanumma o enyu gabuse amanti Hinduism o enyu gabuse Buddhism o enyu gabuse Shintoism o enyu gabuse Ayurveda o enyu gabuse Taoism o enyu gabuse amanti le dunya rajran kana hunda o enyu gabuse Kenya chala kofti numbasu wani jende kana bibeita yo akka pakainya fi rabbi ni o kiwagni nama isatu ume nama inni ume kana kenni ume tijiraju kaba hoje ninu akoromo ume ape akoromo gode nu ume akoromo tani wagni nu ume tijiraju ndirka mahanu taajeju kana fi yo sanjenni amma amanti isila yo to kwagni keni to kwagni kennu di yo rabbin adan kodahi rabbin amanti tan kofa buse amanti ti kofa buse jechun inda da ko legalat malibset nami birasa kasum jira wali galten injiratu kana bi amanti kamiyu kan manamati even amanti duma lalga amma bakanati wani araso ka ufo ke ka fakati famale amanti islamu male namu mato jetti ni amana namma mali wani sabir abu wal fakata da wante amanti islamu masila nu fi sundu ma bubu suka baka to ko fati bubu suka rabbin unda to undi saf namato ko wante samni dunya rajul wa rabbi wal kita wante unda ko tatti bubu samale wasila amanti takka ufi buse tani mo namito chun kabu yechu rabbin unna kaba nama amanti biratul chee sirratti shirki dalagu maafi tidi sani sila wanni kana wanni amanti keenya jalo dofana kaba yadu godu adem numale wanna hakan logiki da dugada ndem tumiti yechu amanti rabbin batunya rabu seta kale nyirto kumuli galatu nama tolfate akenya fi amanti islamu ma amanti isi baagi dugalesa amanti kristanu ma baagi dugalesati o dugata ade yechu adunya rabal geese adunya namu tamana jira wante famma namasa nama tokko gare tokko kennu dandeenyu male amantiin takka afaan isin ittiin barsiifamtu aadan isin ittiin taligamtu heerri isin qabdu duudan isin qabdu eenyu fakkaata saba amantii san tolche fakkaata kanaafi amantiin gaafa amantiin kamiyyu addunyaa kanarra jiru warra jalqabarraa dhufe san warra jalqabarraa dhufe gara addunyaa biraatti raabsame sana fakkaatii jechuudha aadaadhaanillee afaaniinillee duudhaadhaan kanaafi amantiin sabni tolche jenna male amantiin rabbiin samiirraa gabbuute takkaillee jirtu addunyaa kanarra namuu anumaa ofii tolfate sobee waan rabbiin fudhatama jedhee waan yaaduufi rabbiin naa kenne jedhee namatti hima male amantiin rabbiin uume addunyaa kanarra hin jirtu waan taateef akkasitti yoo hubanne bareeda garuu dhaabbata qabna akkasitti dhaabbata bakka nu bu'ee amantii hordofaa amantiitiif anamma hordofaa amantiiti barsiisaalleedha garu warina chachalu baye jira jechu ani sadarka sila urma mi si saran jira wanje ku barbade ni nama kasi chaasa gudda da jifti kunda ti baballatte tasgabbi da namanti ga ma amma insha Allah ban gara gara u ganu raga u manu raga u ga san mo ma amma kuma wani ni san dira ni bi kuma ta ti da warra kan ti mi Allah jira jechu fani ga fi ma min ka sai ga fi sa saran ka sai fille ka shito ndi bi sai bare da fakata ayata aye kuma ra ga u jirta Turesa da kaba Turesa ka kaba sari funo sa tijira kuma dima ka sa aye sinna bom sa namo nikanda bom sa ruko kusa sarare sira bom sa kuma jicciti to kokoba ga fatten ya da ke sare dubum tuti kuma amara da gaujirta ayyee dara keeffatta jedhee yaada gaafiinan si gaafa dhobboleessa kiyya amantaa hunda saatu ilma namaatu lafa irratti godhata malee rabbi kan namaa buusu jiru erga jette isa balli naan ustaazonni deebisanaa deebisanii harakkuma wallaadhuma kiyyaati gaafiin si gaafa miyuutii godhatu tokko Namni kun karaarraa banu jira wanni taapikiin haasawamu kun maammar kun Dr. Nuraddiini ani nama amantaati miti dhiifamaa wajjin the things are going in a wrong way conflicti ummata oromoo jidduu uumaa jira at this time especially rakkoon keenyaa rakkoo biraa hedduu osoo qabaannu haasawan bareedaadha garuu right now inni kumaan jijjiiramiini namicha kanaaf deebiin kennamuu qaba maaliif jennaan wanni inni dubbate akka islaamummaatti kan tokko laalutti siriin kaadhaan
So ustaz, akan jalan jejeram nasyid ifama topikin koi ustaz faran afitu ustaz ani bo finde ba wenje akuma kuma ndeme amant islamas nama umeji ugaju oromoni we are creating division eron amma kana ummani oromo rakko ke sab ififu babade bakkuma ancaccabe malif nuti dialogi gana ngenye tenye haso ngenye isin won khajirtan yes ummata hayota gad khajuru man react nin arka nin lala things are changing and gamak yabehe me tiada wa hundu mafweron oromo akka jumlati yorodomo is this a priority amantin kabat kafede to recha daga kafede wa efata ke ta kabat namni sidir kisi senjiru garu is it a right time to talk about this is it really ummat sheikoti meka hasoniti wadna kana disan ammanuti kasne ummata dialogi dandenyu mit ummanni kenya erodu majuru division ni kenya heddu macha ugajuru ko piki kana kasne amma kakumani muti akakanka walin amansisnu rakko ummata kenya mo baballisa jira gaditto gallalu kan manja difama topic ra baut jira why richarati focus yogone bareda why rabbiti senne amma Ustaz, birrecha wani kabate wani kun cheni da zace right cheni kaba birrecha je tun already amanta wake patan gargarin ba urgata yiti bakenya namni dokar nura din je damu sule na maje damu gargar ba un dam already siri ba da jirtu ustaz dokar Muhammad Hamdi famana gode tarata kana han okay you are good Hamdi sera kaba manni kiya kage fada yonje na dage fada yo kallate je sinema sirna dabare na dubbanu Haidara serakan dajum saato kon gullala te timi sakuma ke sanga mira yidu dagama dabari andu patta yusirin dane bagara toma kana buje churo bule saki yosen da te kuma debi seni gabinan ga bakku barbadu amantan kan yu namazula fati tol fata male wa kabira kan nama irga munjuro gata yeti to kicca maka andi ba gurracha wa ka gurracha kan jedu amantan wa ke fata kofati wa wa gilini me bindo bila ba ka yate sami yo ka wa gilini gurracha wa te gurracha de kan fara sama la ba ka yete namu maje tuda wan akamiti ne mudan da psychologically wanne kun akamitu batameti wanne je damu osona debete gari yo sai run de sokotu sai to ko barresi anga bi sirra ka bakko lara to ko kuma debi sai anan kan kam tu yu rabbi bira kan erga me hinjiru kare je tu you are already wrong ata mantabi kan ka bajaji bi je tuda akuma celebrity celebration wa go gatti ka bajamu de je tu akamita ke je turan de sa anan ta wa karra kara erga mu to ko yo ka messenger wa itin nu forgata yeti amantan jallisiyati labarati balazama kese ka kwana ma kitaba koi senissa wayo kan akabete asosa mayo kanmo lipo ledi yedano tilabaka fatti male reality ke tu dugami tijachu take akabete kasta udanda ugule sakiya akabete jarradi gami to kopati wana karawuli nubachu randenja kotura seni please to ko ko bare battu ani sabinga riga bachu barbare akawolla alu makiya tijachu akawaye amantati ustazo nasirajiru wambe kanura warabiri sambar sirra hadu batan kuma yojira to ko barresi namonni kam please dabare ke sane kada dubatta anga jatti aidar wanje to jira dare dabar aidar bi bi sumba duga ifa mano gudi baye usde yirta hazi sai ya masauki ifa ma gudda jechuni ya duman ka sa jiru muhammad ille ustaz farhan ille ka su jira wante fi kana fan yaad chille wan baye jalade fi wan baye dage pacha jira yero to kotoko ne matan marra ba kawi asa garo ammo wononni to kotoko ammo jira dugad bacchu dafi an adunya kana gubbatti wantan baye jalade to ko islam ma silana ma jais law ma kana mun da ko de nan jalada wan jaladdu isa wante fi usuhunda namati kode kisattu ofsa abdisa bakalla garba aftamu limu kana usuhinne fi nagam macce sagaru ammo bakisa itaman akisa tuba tan akabrate wante fi amanta bra hordu fani obulisiki ya kumani yade heddu kase isa famu yada yada fi gafi bayen kaba hunda jala ammo ummanni kenna worroni amanta waqe fatada hordu ftane isini miti worrota amanta bira worrota daka dungatu muka boce de mate wan barbadet amaduju kabajne wal kabajne jala guddadan ullomne wujjirata ardaginirra worra amanta waqe fata hordufu wanti wal damnuf wanti wal lulluf tokolle hinjiru yo garte akata amantan kun sirri tintane wonto tokko akuma amma wal gafacha jiru kana wal gafachu hindan dinya rakonta kanjiru jibban sa adda qeq adda sirran kamnu hawasni oromolle kanuma
kanumara ti efa chu abake ka no son tanim fakenya fi yada muhammad al jazira arif ka sature hedunate wonum man akagaster gade senule na tase tokko isa way dimma rechati wal qabsise shekotin tan rabbi dugana dubisu irre hedun sani yorom irrechi dufu dufani lolen dufani harama shirki to imamale akamita ka shirkite akamita ka bid'ate akamita ka haramate haga ma kitabni tokko la min barre famne nashidan indalegamne researching gara gara hingegge famne bifaken akuma khales ustaz wanken hedun badda gamboji kese deema tohid balisu dabjecha shirki balisu dabjecha wan bay hujjatan amma mu kitaban heddu nashida heddu gorse heddu wontota baye nubar bachisa wontota baye nubar bachisa akamita ka shirkite akamita ka haramate wan bay ustaz wanken ra egna wan defi yodan desan ustaz wanken bifakasitin askotati hawasaken amansisa gabe rechrufe asbane lulun asbane harama falala qufayechunim kuna kaget anabrat qura taman qabu isabira mo gafi yrodera namheddura argande fidabe adobsara argadera anjecha irech amanta daj haga ma namtu qura daga hembego obsana mo hagalato mu riyake qali figale akanjal du finajalato da amanta fi adata ulle ulbir qabe hime so hanganu malle dabe sura maduran kanafu obulesi kuma yorufte wanna debis haga hagan bekutti amantan tokku ila soma qaba salata qaba zakka yokahu sadaqa qaba kitaba qaba nabiyyi qaba akasimire kanamiti mushkanamiti yu anna mamidiati gafa mamidiati wanto ku dalagu ademtu hayyam alliga gafa basto proposal dalegda gafa sponsor tokku barbadetu proposal dalegda mata dara dambi wan jada mutu jira o makam kesa biiru matikko kesa hayo matikko ta kesa tuyechu hayo makam yu ga ba fattu mata dara dambi ser ettim bul mata jada me wan barre fami la fata utu jira asin bahi asin debi ser akana ser akasi wan jada mutu jira